Salaata irraa hin fagaatin, jiruu keetu dukkanaaya. Salaata irraa hin fagaatin, qalbii keetu dukkanaaya. Salaata irraa hin fagaatin, qabrii keetu dukkanaaya. Salaata irraa hin fagaatin, guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra hin argine irraa ta'a. Salaata irraa hin fagaatin, guyyaa qiyaamaa warra gara jannataa dursanirraa tahuu dhabuu. Obboleettii tiyya, atis obboleessa kiyya. Kottu gara salaata. Deebi'i gara salaataa. Subhii hogga mu'azzin hayya ala salaah, hayya ala falaah, koottaa gama huffaltii, koottaa gama salaataa jedhu. As-salaatu khayrun min an-nawm. Salaanni hirribarra khayrii qaba osoo siin jedhee mu'azzinni si iyyu. Ati manatti haftee saffaa mu'mintootaa dhiistee saffaa munaafiqtootaa irra salaachuuf deemta. Koottuu as deebi'i. Koottuu as deebi'i. Kun dhaamsa kooti. Namni salaata dhiise beekaa nama nama ajjeese irra hamaadha. Nama zinaa godhe irra hamaadha.